Qabsoo fuutanii jara kennitan eeni kennine. Nu harkaa isin fuune, nu harkaa isin bunne, teenyeetuma itti yaadneetuma OPDO kennine qabsoo. Maaliif beektu? Kan wayya? Maaliif beektu? Akkataa yoo dhaban akkuma hin taane sana akka taatu godhan. Gaafaniitti tokkoffaa haalli jijjiiramaa saffisaan dhufe. Nuti fi qeerroon jarra siyaasaa ture. Hiriyaa koo kabajuu hin qabu. Jaarmoonni siyaasaa bakkeetti uffata. Wayyaanee akka jijjiirama harkaa fuudhuu mana dandeenya ture. Garuu harkaa fuudhee jaarraa bakka sadi qoodanii qoodanii uummata keenya kana daran qoodanii wal jijjiiran jedhee sodaanne oo. Jallatus ati xiqqoo waa keessa jiru yeroo kanatti yeroo rakkannuu qaba. Garuu waan nuti gaafa turre lammaa lalaate. Kan akka jalaa korbee agartee. OPDO galuu murtiitii. OPDO galuu murtiitii tribal hundatu gatii jedha. Ifatti barsiifti maal ture wayyaa isaadha. Ifatti waliin haa ture. Egaa asitti qofa akka jaboo OPDO haalaan nu godhu deemtu kana jettee. Haalaan godhu isa illee anumaan godhe. Garuu warra ni tajaajilan jee iyyarra kaa'ee ture. Waggaa tokko tokko ati karoora ganama kaatee bakka sanaa kana eeggaa guyyaa kana immoo keettanii waan bitu qaba jechuudha. Kanaaf kan dhufe. Badii kaleessaa akka hin deebine. Obbaa badii kaleessaa irraa ni barata. Lammaffaa kalee harri kaleessaa ni beeku. Harri kaleessaa miti. Amma jaa kanatti hanga cafaqamnee hanga dhiisamne. Nuti sooruma lafa dhaabaa deemaa turre hanga saboota kan lafa turre waan daleenye jechuudha. Wanni barbaanne guutuutti illee deemuu baannu. Tarkaanfii lama dura deemne, tarkaanfii sadii dura deemne, lama duuba deebine, tarkaanfii takka yeroo barnoo jirra ammas. So wantoonni hojjetaman hedduu jiru. Wantoota adeemsa waggoota shanan jahanii kana keessatti utuu adeemee alaala waan haasaa turre 2018, 2019 ifatti bara. Irra caalaa bariisuu mallee kan daran. Aboo qaallittiin ta'u jennaan aboo uusnaan jettanii uuse gamaan ta'a. Amma immoo aboo inni ta'u kan uusnaan jechuu na barbaadu jira. So sun akkasitti taate. Amma booda immoo arriinis dhufte. Isinis amma fidde nyaattan. Gaabii hedduu kaaftan. Kanarra waliin bararaan karoora ni qabna, ni qabna. Karoora akkana sitti dhufeetanii ni himnu karoora. Wanni baranna keessaa takka maal beektaa? Waan boru dalaguu deemu baranii nu abadan. Ni akeekna ka qalbii qabu maal? Garuu karoora ni qabna. 2015, 2014, duuba deebi 2009, 10. Gaafaan an kitaaba jiimsi harma afaan Oromootti hiikee gandarraan deemee boo jara kanaaf waa qawween nu barbaachisu baankii taankii isaanii humna uummataatiin gara galchee gaafa jedhu boo kun fayyaa qabu boo kun qeesii hidhate naan jechuu turan bara. But we studied. We planned. Dardara bar gaafas theory qofa beekna. Alee jechaatiin ture amma gaafa Itoophiyaa fagoo irra deebi'ee plan itti baafne. Har'a biyya gallee bira dhaynee qaqqabannee ilaalle keessa seennee macaroosii keessa waan keessi sii jiru beekne jechuudha. Har'a planning dha. Karoora baasuudhaaf wanti hedduu murteessaan maali beektaa? Odeeffannoo. Information. Akkaataa caasaa mootummaa nu bara gaafattan waliigalatti akka caasaa yaadee dalagu hin beekamu. Keessaan walii dhagee garuu waan adda addaa waan hedduu baradhee. Karoorri amma baafnu immoo karoora eeggatu hoggaa jiru mootummaa kun sun amma nuuf tapha ijoolleeti. Dalagnee agarree jirra. Gaafa ijoollee baadiyyaa warri dhalate yoo jiraatan karaa tokko jira dhufuu gaafi darba jiru kitaaba keessatti oola kitaaba kan jira. Warra magaalaa keessatti baradhuu fi bika haa'oo biyya jiru. Innaawaa irra deemuutiin dukkana keessa hoggaan deemu bika dhagaan jiru bakka gufuun nama dha'u dukkana keessa osoo baasii qaban inni beekan ture innaawaa keessa jiru. Jirii ni beektan, gaara keessa hoggaa deemtan. Siyaasaa Itoophiyaa innawaa keessa deemuuti amma. Ijaan dunuunfannee waan abaluu abaluu fi garee guyyaatu beeknaa jechuudha. Hedduu muuxannoo qabna. Experience is very, very important. Muuxannoo guddaa qabna. Muuxannoo irratti hundooyinee karoora inni baasnu immoo, karoora inni baasnu kan duuba deemuutii miti. Amma gariin namaa maal jedha? Ah, jallattuus tun mootummaan ta'u Oromooti kana maalii godhanii gaafni akkas jennu biraan dabarre amma. That was true at some point. Amma garuu sadarkaan institutionalization itti deemame. Sadarkaan hojiin hanga ammaa itti deemame. Sadarkaa bilchinni nama keenyaa guddaadha. Amma utuma deebi'aa yaadadhaa 2000 gaafa 2018 waggaa biyya gale miiliyooniitti maaliin jiru? Qabsoon keenya boqonnaa guddaa kutaa tokko fiddee jirti. Resistance politics fiddee jirti. Governance politics. Siyaasaa mootummaa alagaa diiguu fiddee jirti. Sadarkaa mootummaa uummataaf taatu ijaaru, governance politics seenuu qabdi. Hojiin amma hojjechaa jirru san irratti fuulleffata jechuudha. Waggoota lamaan dabre kan isin dubbatu jenne. Isinitti dubbadhu jee malee nus debee. Usuun bar waa'ee nama fayyada. Usuun ni dhuse malee gaaf tokko isin ta'e gaaf tokko. Gaaf tokko. Qorachaatiin ture, dalagaatiin ture, neetwoorkii ijaaraatiin ture. Keessattuu hojii gama dippiloomaasii ture. Maaliif? Namni keenya kan baratee biyya alaa jiru, kan qabeenya qabus xiqqaa ta'uurraa kanaa kan ka'e, keessattuu gama dippiloomaasii xiqqaa ture, baay'ee laafaa ture. Gaafa lola Tigraay agartanii jirta waan ta'aa ture. Kanarraa ka'uun hojii san duraan takkaa dalagee hin beekne, hojii dippiloomaasii dalagee hin beeku san dura. Kanaafuu dippiloomaasii barsiisee mana barnootaa mareedhaa keessatti koofiyyaa dippiloomaasiidhaa kaa'adhee waa'ee kun ta'e. Bu'aasii immoo bara kun jiraachise. Arguuf teessanii jechuudha. Hayyoota wajjin fayyadhee yeroon kalee dhiyeessi jira, kophaan jiru. Kophaan jiru. Rabbi jalatti haa ta'u, Oromoon hedduu qaba. Yeroo hunda wanti isin godhee ta'e gaafa illee fidaa dachii Oromoo qooduu deemu tokko baaroo fa'aa hojjetu. Nama keenya kabara kan lakkaa'amu, nama diploomaa fi senior qabu high school fidee. Nam tokko nam 1200 kuma argatan biyya guutuutti 75. Amma meeqa jira beektanii? Amma 50 kuma 60. Har'a mana kana keessa Umar namni keenya kabara ta'e dhageenyi qabu. Dhibbaatamaa jira mana kana keessa. Kanaaf beekumsa hayyummaa qabaachuun namni keenya human resource keenya bal'ataa deemu kunis hin shakkisiisu. Human resource bal'ataa deemu jira. Wanni na yaachisu maali? Quality of that human resource. Wanni zamani Mallas bade tokko tole tokko maali? Manni barnootaa ni bal'ata. Wanni bade maali? Quality isaa ni bu'e. Dabala kanaa immoo ni bu'e. Quality barnootaa na yaachisa. Scholarship, knowledge production Oromoo fooyya'aa fooyya'aa, kan Oromoo Itoophiyaas fooyya'aa fooyya'aa deemuu qaba. Irratti dalagamuu qaba jechuudha. Dhaamsumaan isin qabu maal seeta? Maaliif deddeebi'u ture? Kitaaba akka dubbattanii fi akka barreessanii barbaada. Wanni kitaaba gurbaan reefu lolu osoo kitaaba barreesse kitaaba kam gaa? Jaarsoliin kun waan keessa darban osoo ta'anii barreessanii kitaaba hedduu. We are oral society, ummata afoolaati. Ummata ganeedhaati, ummata dubbiiti, ummata haasawaati. Maaliin zamana ture? Wanni qalbii nama raasu hin jiru, TikTok hin jiru, maaliin hin jiru, namni keenya taa'eeti, ibiddara taa'ee galgala mammaaksa dhaggeeffata, oduu dhaggeeffata. Amma TikTok irra taa'a, yeroo mammaaksa dhaggeeffatu hin jiru. So, Waa'ee Oromoo, waa'ee seenaa keenyaa, waa'ee biyya keenyaa, waa'ee uummata keenyaa wanni goonu barraa'uu qaba. Barreessa, waan fedhe haa taatu barreessa. Fuula shanis haa taatu barreessa lafaa. Abbootiin keenya gameeyyiin osoo barreessan naafni laaffatti tokko. Isin yoo lalaal bara Baabbila irraa kaatee Itoophiyaa qaxxaamurtee Sudaan seentee, Sudaaniin Liibiyaa seentee, Liibiyaatti dararaa meeqa gartee, bishaan irra namni sun meeqa biraa dhufee asii biyya faranjii fuula meeqa gartee bar kitaaba meeqa bayamu. Yoo xiqqaatee xiqqaate namni ganda keessanii ta'u, yoo xiqqaatee xiqqaate balaa rakkoo adda addaa keessan akka irraa baru godha. Gufuu si dhooyte akka isan dhooyne godha jechuudha. Barreessaa. Barreessaa, rakkoon jiru. Barreessaa, bareeduu qabu ni bareechu. Barreessaa kan. Kabiraa, Oromoo akka duritti hin. Akka duritti hin ilaalinaa. Har'a jallaa akkas ta'u taatu dhiirri maqaa Oromootiin jiru. Maqaa Oromootiin jiru. Waggaa maqaa Oromootiin jirtu itti gaafatamummaa jiru. Wanni jaraan maqaa jirtu wal lolchiisu, maqaa keenya qabatanii maqaa nu nyaattanii, nu salphiftanii, waan ormi nuun jedhutti nu geessitanii Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu fayyaan sana. Kun hogganoota qofa irratti miti. Gaafa jala jirtuu fi gaafa gubbaa jirtu akkaataan ati itti nama wajjin interact gootu jijjiiramuu qaba. Amna dheeraa booda har'a ormi akkan nu godhe, ormi akkan nu godhe jechaa deemuu hin dandeenyu. Jallaa keenyaatu nuus ormaas cabsu jira. Kanaaf maal godhuu qabda? Tokko, jallaa diriirsuu takka diriira bakka buusu. Lammaffaa, saboota wajjin akka kaleessa haasa'uu hin ta'u. Itti gaafatamummaadhaan akka abbummaatti, akka abbaan, akka hangafaatti ilaaluu danda'uu qabda jechuudha. Maaliif? Gosa guddaa qabda, lafa bal'aa irra jirta, dinagdee guddaa qabda. Har'a immoo ormis bitaan jiru. Kanaaf atakaaroo warra ollaa wajjin godhamu. Waa'ee fakkeenya caccabsee dhufu, nuti Amaarri sababa mootonni isaan keessaa bayaniin miidhaa nurraa geessaa turaniif murna siyaasaa Amaaraatii fi murna siyaasaa Oromoo, mooraa siyaasaa Oromootii fi mooraa siyaasaa Amaaraa gidduu garaagarummaa ilaalchaa bal'aa jira. Irrattis wal lollee jira. Kaleessa jira. Har'allee gara fuuldurallee wal dorgomuun, wal falmuun, ilaalchi garaagarummaan nuuf isaan gidduu dantaarra wal dhabuu waanuma jiruuf ta'u. Kijiba lama ta'e biyya kana keessatti. Tokko, namni biyya kanaa hundi tokko, warra siyaasaan hundi biyya kana jedhamuunis kijiba. Seenaa jira, madaa jira. Madaa sana fayyisuu barbaachisa. Kan lammataa immoo nuufi abaluu abadan waliin jiraachuu hin dandeenyu. Si murteessa, Rabbi wal bira si uume. Oromoo Amaara Rabbi wal bira uume malee Minilikii miti, Mallasii miti, Jawaarii miti. Wal bira jira. Garuu wal geessuu hin dandeenyu. Yoo gamnoomne, nuti isaan yoo gamnoomne, tadabarte walii dhiifne ka dhufte bal'oo walii ijaaruu dandeenya jechuudha. Wanni hoggansa Oromoota irraa, hayyuu Oromoota irraa, dargaggeessa Oromoota irraa eegamu har'a fafakkeessuu fi kijibaan wal jajuu osoo hin taane, guddatanii biyya nama hundaa taatu jaarraa kan jedhu irra jetanii haa ta'uu barbaachisa. Wanni ani jedhu maali? Social media irratti illee haa taatu. Uffata adda addaa irratti atakaaroon qaamota siyaasaa Amaaraa wajjin godhamu laaffachuu qaba. Laaffachuu qaba. Gara fuuldura deemuu danda'uu qaba. Eenyu warri ammoo har'a atakaaroo afuuf eenyu beekta? Warri Oromoo kakaasuu barbaadu. Warra kaleessa abbaaf nuun jee hintaaleeyyii, har'a jaran hintaaleeyyii jedhanii bara har'a faannoo fi maaliif hintaaleeyyii jedhan. Ahmad afur dura anaa bara hintaaleeyyii. Miidiyaan Itoophiyaadhaa, miidiyaan Abiy waggaa 4 dura anaan hintaaleeyyii jetteeti jara buusa baafattee ajjeesanii ajjeesanii qayyanii hidhanii kaan itti akka galchan. Har'a immoo Oromoo cima sabboonaa ta'anitti isin keessa ta'anii. Boombii gara darbuu barbaadan. Waggaa achi an darbamte keessa dhokatan. Dhiira tokko kophaa dhaqee haa bahuufi. Isaan hidhachiise. Humna Faannoo warra jedhaniin kana hunda caala mataas qaamaas kan hidhachiise Abiy. Gaddaafaan isaa maaliif naafata hidhaa bahe? Ganaa wanni Faannoo jedhamu waraana taateen baate. Gaafas waliin guuta bayanii Tigraay cafaqanii ganaas deemus ture. Achi ilaalee arga ture waan deemu ture waan ta'u deemu. Faannoo hiisifnaa jedhanii girgir jedhan. Facaasanii lafa hammaaruu maali abarsuu kana? Lakki, dura mataa namaa hiikkachiisuu barbaachisa. Wal amansiisuu barbaachisa. Dubbiin Amaaraa tuni Oromoo tuni tapha akkasii keessan taatu. Laal. Gaafa qabsoodha. Tumsa tolfannee Oromaaraa waan jedhan tokko fudhatanii ittiin fiigan. Haalli nuti yaadnee fi haalli isaan ittiin fiigan gabiraa. Booda immoo uumaa olii garagalan. Gaafa san jaarsaleen cofaa, buleen cofaa warra kaan wajjin taanee, aboo, dubbiin Oromoo fi Amaaraa tuni dubbiin sii gaffa goota. Gamaa gamana walitti iyyuu barbaachisu. You know when this was 2019. 2018, 2019 akkam ishee galle. Amaara keessa nama ni jira jedhamu. Oromoo keessa nama ni jira jedhamu jennee waliin mariisaa turre. Jidduu seenee dhaabsisee hafe. Amaara buusee dura baafachuudha. Eega ilaawee hoo ministeera nageenyaa jalatti bakka qondaalonni OPDOtis warri BADNis jiranitti hayyoota gamaa gamanaa finnee marii eegalle. Baruma dabree isinitti himaa bara. Dubbiin Faannoo tun hin doon. Calquu hin dhaaban. Dubbiin harkaa baatee har'a naannoo Amaaraa mootummaa federaalaa harkaa qaba jechuun dhugaa miti. Kanaaf hin shawwadaminaa. Lolli godhamu Amaaraa si fayyadu, Oromoo si fayyadu. Biyya san ka fayyadu maali? Wal kijibuunis hin ta'u, garaa wal gubuunis hin ta'u. Suuta amalaan wal sossobachaa, waliin mari'achaa, waliin falmaa haala tasgabbeessanii rakkoolee jirtu yoo kan furan taate malee, haalli amma jarri ittiin deemu meeshaan ta'ina. Kana marii kana itti fufu. Awurooppaa hoggaan fide booda Ameerikaan deema. Marii waa hedduu baaftu beeku. Kijiba goosti. Ijoolleen ammaa tuni waan hamaa hamaa orma irraa barate. Maal jedhan beektan? Siyaasaan shira jedhan. Dhugaan siyaasaa keessa hin jirtu jedhan. Osoo akkana jedhanii amma dhiyaatti biyya dhidhimsanii lafa jala dabarsan. No, nuti uummata dhugaa yeroo dhugaa qabna. Sharriin ni beekna. Garuu sharrii nama hin dalagu. Sharrii namni dura dalagu hiikuu badaa hojjenna malee. Kanaaf marii kanatti fufna, gara fuulduraa ni deebi'a. Hawaasa waan danda'e hundaan isin gargaara. Muuxannoo hawaasa biraatis akka barattan waliin isin barsiisa. Wanni guddaan maali? Wanni amma reefu ganama geessa sani. Itti dhufna saataan ganaa bar keenya bar aduu keenya amma ganaa zuuriin keenya amma dhufu jiru. Gariin bar waan asliin biraa dabarteef jajjabu jiru. Isin keessa maali? Waan isin biraa beekee amma 30 yoo ta'e. Bal'oon isin dura jiru. Bal'oon isin dura kan jiraatu garuu har'a sirnaan yoo barattan, naamusa yoo qabaattan, yoo wal kabajjan, yoo aadaa biyya keessa jirtanii kabajjan. Ijoollee Awurooppaan fi biyyi faranjii jijjiirama hedduu keessa dabraa jirti. Siyaasa biyya kanaatis ka biyya Awurooppaa kanas madaalaa laala. Faranjiin dura akkuma rakkoo qabdu, gosa koree kana rakkoo qabdu. Faranjii malee namni tokko hin jiru addunyaa irratti ka biyya kiititti si fidee si qubachiisee mana sii kennee huccuu si baala si bitee paaspoora si kenne. Eega biyyi kee si ariite booda. Eegaatti hin jiru, biyya Arabaatti hin jiru. Ummata keessa dhuftan kanaas waan siyaasaan takka takka warri hedduu kana inni deemee jiru kana. Isin tuttuqee biyya itti jirtan dhaabaatu jarmaa hin tuqinaa jechuun jala qabu kan biyyi teessi ariitee, biyyi teessi ariitee, biyyi sun si qabatti. So biyya kana keessatti seera biyya kanaa eega. Ana malee kana Awurooppaa keessa tokko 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 gandi. Bakka baaburaa hoggaa seenu fa'aa shilingii kabaluu diddaa irraa hoggaa. Osoo bikka kana bikka musaa keessa galan bikka kana jiru kanarra gala. Nama gurraacha argan isaa. Yoo kaan fuuldura Itoophiyaa fakkaatu nama Itoophiyaa arga. We should be a good ambassador of our society. Yeah? Kanaaf wanni amma jiru kun waan nama abdachiisu. Wanni siyaasaa hedduu haasa'uu dhiisee kana haasa'uu barbaadeef gaafa duraa beekaa isin danda'e, har'a immoo halfway wanni amma hojjetan waan nama boonsu. Kanaaf boontanii garuu mana deemanii hojjetanii ciisina. Hojjedhaa. Yoo fuutanis tolee keessa barsiifadhaa. Kan keessa kabajaa. Waliin guddadhaa. Amata gadaa hoggaa dhufu heddummaatanii fuulli keessa amma fuulli baraa gaafa duraa irraa damee jira. Oo, yoo ta'e jira fuulli keessa. Bara dhufuu kana gara isin arguu fedha. Hedduun isin jaaladhaa, nagaa naa bula.